tanit sinak akabujecha ordoftonni fi kabajamtonni China lakoti undumti akam jirtu sinjerenjira arraf qabadde kana sinidufe akamittini playlisti banu dandinya awanjerun sinifidechura playlistin mal barbachi sinojetan playlistin China latoko baye barbachi sada sabon nisatese go akata video Kenya matadure sanete walfakatan gurmen sine playlisti banne namonno kan ordofton Kenya ichura akasal padani why YouTube yo bantan tai why YouTube bersih sama YouTube jatuh ni tu yo playlist iban tanjat cura kan kredit gua tanjat cura. Namni bila salp ada ni, aci ke sedek itu so video kan one dua video video kuma toko kan ibasan ibalaman ibat toko so fitan aci ke sa, unta sambar badai harga cura playlist ib berada ke itu aci ke sa way YouTube dah fitu harga cura dah cura kanaf gara-gara kanafu akan tak kebanan nu cura ama kan lati dimanan gara isa kami tak kebanu sena garsisa playlisti kalau tidak mampu nama isa harus toko tokon sena tak garsisa ini cuma sambil video like ucu dan jalan kaba kesemua semua arah orang kita tani subscribe tak ucu dan urduf tu tak China lah kanata aja cuma ama kalau tidak mampu garsisa berlan urdufa. Mat kalau tidak mampu kaya bernama seninggil enggila amma isa durata sini tagar sisa aku mau kamu asik itu sini ke serga sini bude akanat adanat kunoi search batani rati channel monetization kanjiru yukanimu studio YouTube kanjiru rati bukan studio YouTube jitani search batani kanalati barisu abdu ya cuna anni jalka wanam barisab kanalati rumana sini cuna monetization kanjiru channel monetization kanjiru rati klik gudai cuna enggak kumar kita ni nak refresh dari cuda itu kuni cumi itu wanun cuma itu serif atau wanun cuma itu lal tanjat cuda fakihnya fi saat itu demi afruk kesati view harga tan saat itu demi saat itu afruk demi saat itu kesati mu dolar seni lakami itu kono kono video kesan malma amma mak dolar seni lakai amma saat itu amma subscribe seni fikir itu itu lal tanjat cuda itu kuni karena itu kan harga tuh tani bode ada nada tuh tani itu kuno umar raja cuda kuno umar bakatati ama sarara di mati mereka na itu kan tuh tani itu sarara sadin kana inar gitu sarara sadin kana tuh tuh itu sarara sadin kana harga tuh tani bode akan akan si tani itu dashboard juga kayak garis itu ni dashboard itu jira luku farat lama farat konten itu jira sada farat playlist ikan jitu harga tuh itu kuno ada nanti playlist ikan jitu kan ada ti klik gua tu jitu playlist rati klik aku mau gua tani ni esini tu wajib jitu kuno aku mar kita ni serat gafa gatu tani jitu dah playlist dia gatu tani bode akan bana mejira kan draw bana tanjira hara bana cuso barbadan itu dua som bana nena akas itu bana udan desa cuci kuno udan nanti playlist ikan jadi wajar ti cuci itu karena bukan karena ti mereka karena ni mata dura rati harga tu je cuci nak profile kesan jalati desa sana ni playlist ikan jadi rati klik gua tu ika erga kas gua tu ni bode amma mal tu sini lupa ad aku mari kita ni itu kan nanti je cuda itu tanah harga tu tani bode itu tanah tika sini itu fumale dah kalau ti lumani ada title kan jadi itu dua cuda mata dure itu baru resi tu je cuda itu kan nanti mata dure baru resi tu akhirnya fi playlisti maka playlisti cha itu kan nanti baru resi tu je cuda playlisti playlist title kan jadi berarti ada title kan jadi itu karena ya cuda itu kan nanti ika cipta klik gua tani bode berumsa afan romotin baka jetani to wan barbadan bari sudan desa cuda do kana tinamni sari cuba din arga ta wan jetan bari sudan desa cuda baka kana ti yani fakinya fi fakinya masih ninjira sini gua yang naik cuda do kana ti yali sega baji mo ila fakai to fakinya ma fin yani sini wan sini tole bari fa cuda desa cuda afan oromo jadi afan moromo tu jadi apa risu asal bungat tu cuda akak sini online jenis ada fakir sini mesti agar sih sudah fikir dengan wan tv cuda afan oromo
afaan oromoo kunoo anamma fakkeenya fi isa kana barreessan jira jechuudha sinimatti agarsiisuudhaaf addana gadhuftanimmoo public kan jedhu jira viidiyoon kuni bakka hundatti mul'achuu qaba waan ta'eef namoota hundumatti mul'achuu qaba waan ta'eef public kan jedhu irratti kilii gootanii sanaan booda kunoo iddoo kana dhuftanii asitti jechuudha kireeti kan jedhu kilii gootu jechuudha. Kuno akkuma argitanii amma wanti ani duratti bane suni kuno barreeffama kanaan kuno naa dhufee jira jechuudha. Amma iddoo kanatti diskiripshinii isaa barreessuu dandeechu jalatti jechuudha. Waan sinitti tole barreessuu dandeechu isa kanatti jalatti jechuudha. Kuno akkuma argitanii akkanatti naa fidee jira. Erga kanatti fidee booddee content yookaan iddoo viidiyoon keessanitti argamu jechuudha. Walumaa galasaa iddoo viidiyoon keessanitti argamu kun yookaan addana dhuftaniitu isin biratti viidiyoo jechuu danda'a. Ana biratti kun content jedha jechuudha. Iddoo kanarratti kilii gootu jechuudha. Asirratti kilii erga gootanii booddee gaachirratti kilii gootanii qofa booddee viidiyoo filattu jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo tokkoonii calliseetumaa filuu jechuudha. Viidiyoo afaan oromooti waan an jedheef afaan oromootiin kan hojjetaman asirraa barbaadeetu galchuun danda'a jechuudha. Sinamutti agarsiisuudhaaf viidiyoo tokko irratti kilii gaa godhanamu. Ila kanarratti kilii godheen jira. Egaa akkas gootanii booddee asirratti addanatti kunoo akkanatti kana gootuu dandeessu jechuudha. Edit kan jedhu jira. Edit kan jedhurraa akkanumatti akkuma kana gootanii jechuudha. Add playlist kan jedhu jira jechuudha iddoo kanatti. Add playlist kan jedhu jira jechuudha kunoo iddoo kanatti. Isarratti kilii gootu jechuudha. Ergaa akkas gootanii playlistiin isin create gootan hundumtuu iddoo kanatti tartiiba isaa eegee isin dhufa jechuudha. Fakkeenyaaf kan duratti banne sun afaan oromoo jedhee tanaan banne miti kunoo akkasittiin dhufe jechuudha. Kunoo isarratti dhaqeetoo saanduqa kanaa right godha jechuudha. Kan achirratti kilii godha jechuudha. Gaafa akkas godhu safe godhinaan jetti jala shiifti jechuudha kunoo. Dakka kanatti jechuudha miila isaa jalatti seef godhe kan jedhu hin jira. Kanaafu isin kan irratti barbaadessan kan kireeti irratti gochuu barbaadessan maal gootu seef jettanii ta'u erga kilii gootanii seef jettanii baatu jechuudha. Egaa amma dabalamuu baachuusaa ammoo hin deemne ta'u ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf iddoodhuma duratti isaan dhannee ta'u jechuudha. Iddoo jalqabaa isaan dhannee pileelistii keenya irratti kilii gaafa goonu. Kunoo addanatti maal agarsiisa viidiyoon asirratti galuusaa kunoo afaan oromooti kan jedhu irratti kan duratti suni galuusaa agarsiisaa jechuudha. Kanaaf akkas gootaniitu barbaadanii jechuudha. Pileelistii barbaadan banachuu dandeessu jechuudha. Ammammoo iddoo lammaffaatti sinaa dabarsu. Lammaffaan immoo kallattii dhumaanii YouTube banna jechuudha. Biroozarii YouTube keenya banna. Isa erga bannee laabrarii kan jedhu jira addanatti. Iddoo kanatti gara garagaraan turatti jechuudha. Laabrarii kan jedhu jira. Isarratti kilii goona. Egaa asirratti kilii goone akka inni ragadee bunnee gaafa jennu kunoo iddoo kanattis maal argattu add playlist kan jedhu jira. Kanaafuu asitti maal gootu new playlist kan jedhu kana jechuudha yookaan iddoo kanatti kun akkuma argitanii iddoo kana jirti jechuudha. Isheen kanarratti jechuudha add playlist kan jedhu kana turtu jechuudha. Add playlist erga turtanii booddee next kan jedhu kana turtu jechuudha. Next kan jedhu iddoo kana jirti. Next kan jedhu turtu jechuudha. Kanaan booda taayitilii barreessitu jechuudha mata duree. Barreessitu jechuudha. Ani duratti kan biraa asirratti fakkeenyaaf kan biraa haa barreessu
asalati YouTube jadi itu awal resuhi cula. Sinumat agar si sudah isin, wanita berbadan berresuh dan disuana video kisah wali telefonnya cula. Sana boda erga kas kuota ni private jila. Isinmu public erga abdu cula itu kanati. Kuno iya dana tu tani itu public kan iya tu dana tu tani iya cula. Asipi gafa kas kili kuota ni wansa di sini aifida wansa den kisa. Eto ko farat public ijira alisti dida private ijira public ijuni namu tun dua berat video kuni kan playlist kuni akka kaka bu gochuda alisti dini tau ijuda kana afu kan filat tani satu ko farat public kan jiru rat klik gavo go tani kuno aku mar kita ni YouTube kan jiru rat timan tu dufe YouTube kan jiru rat create go di kan jiru filan nona dufe kan na ipse jiru ijuda Isa kana rata kili kuota ni batu itu. Gafa kas kuota ni kuno amma adana rata lal tu itu dah. Adana rata kas kuota ni tu kuno kumar kita ni video ke sangka bu kuno asipti na banira itu dah kuno YouTube kan jadu no video jeda kanaf na banira itu dah kanaf isa kana timu video kami tak ada balitan sini tak agar sesu. She saved to playlist kan jadu kan harga tu je cuda. Asal video tu ko jadi saya tu mami fakihnya fi kan rata susu ni gel kian ini semua tak kasih sudah video tu korat kili ko tani fakihnya fi mal jeda do kan nanti kuno akasit ti kili keratu ko tak kan asin video cuda kan berarti ila banata suni akan asal tu sini rufai cuda fakih YouTube je ni bani mikir YouTube je ni kampanye sun kuno do kan rata jadi cuda kanaf Isarat kili kuota itu, isarat kili kuota ni adan radan kanjir warga tu, karaga pitaki seni ternaan je curi karaga dan tu tikunu, mana tu di mana itu untuk ikan itu lah, itu saniti kitan jatuh ni tuh waktu isini save kuota itu lah. Video naras kabat isini tuh, mama ti kana fakata, yos ini mijate, yos ini tuh le share kuchu, feel like kuchu, indah katina sinjala, hero beratimu, video beratin, amoliti, day minuti, naga na tu aja cuda. Afano marifati ni sinu jeta waruna afaran kana mundan denyi afana marifati ni sinu wa marifati ni sinu jeta mei chuda kana afi afan kaminu uche chuda nda mei chuda youtube inkuni ukan channel kuni mulata kudda fabiju kudda kankabuda kana afi chenada abadaisi ninjena gamanuma